Isin ifitti amantanii wanta kana hin gootu taanaan hanga qarshii 100,000tti isinii kafala. Wal sakaan lamaaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne, walitti yaanne malee. Kottaa, kottaa, al takkamee kottaa. Kanaan dura akka ajjeefamuuf namatti erginaan matan arganne, garaa kootu na gubate. Dhiisi, ergama keenya seeraan baanna. Isin ifitti amantanii wanta kana hin gootu taanaan hanga qarshii 100,000tti isinii kafala. Ati dhiisi boss, akka biyyeetti irra yaanii achi. Baadeen ture, eessirta? Ani isa dheengadde hiyyeessettee gattee deemte sanii har'a akkamiin na yaadatte? Amalli isaa walitti hin qabate. Himuusa barbaadee ture. Tokko kanatti hime. Namiidhuuf kaayyoo qabdaati, duraanuu lama tana irratti hin dawwalin, kadhattu wayii. Na arrabsiteeti. Akkatti dawaa kee. Kottu mee hojii takka. Anaan waan tokko waada naaf gali. Waada akka. Anaa wajjin jiraachuuf mucaan kun du'uun dirqama. Na aarsaa jira. Baay'ee malee ana waliin ajjeesisa. Ati kana goonaan qarshii 100,000 si kannaa, waan barbaaddee godhatta. Akka moggaatu ture. Ilmaan korobis daangaan isaan beekamne. Lafeedhaa miiladhe kaleen na Kun rakkataadhaan irraa dhiisa. Haasoo akkasii dhiisee. 100,000 yaadattooti. Akkas jettee bilbila irra cufta. Durillee nama gaarii jeen siyaadaa ture, akka nama hamaa taate gochaan na agarsiiftee jirta. Duraanillee si rifadheetiin jira, garuu amma akkaan si rifadhe gocha keetu si godhe. Hin dararina, yoon ajjeesuu barbaadan amuma na ajjeesa. Gocha keessan kana guyya tokko seenaan hin haasawa.